kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya istirii kutaa 11ffaarraa boqonnaa 5ffaa keessa Spirit of Islam in West Africa kan jedhu viidiyoo kanarratti walii wajjin ilaallaa. Egaa nagaa keenya isin dagannee bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa isiniif dhiyaatu jecha viidiyoo kana gaash like share comment gochuudhaan nu deeggaraa isiniin jenna. Spirit of Islam in West Africa kan jedhu kun yookaas babal'ina amantii Islaamaa Afrikaa dhiyaa keessatti kan jedhu kun kan walii wajjin ilaallu ta'a jechuudha. While the presence of Islam in West Africa dates back to 8th century, the spread of the faith in the region was gradual process jedhe jechuudha. Egaa presence yookaas argamni Islaamummaa Afrikaa dhiyaa kana keessatti jaarraa 8ffaa booda kan ta'ee fi the spread of the faith in the region was gradual process. Adeemsa suuta suutaati jechuudha kan amantiin kun ittiin babal'ate yookaas spread ta'e jechuudha. Much of what we know about the early history of West Africa comes from medieval accounts written by Arab and North African geographers and historians jedhe jechuudha. Egaa waa'ee seenaa Afrikaa dhiyaa durii yookaas early Afrikaan West Afrikaan kan jennu kana wanti nuti beeknu baay'een isaa egaa ogeeyyii waa'ee teessuma lafaa yookaas jiyoogiraaferii yookaas barreessitootuma waa'ee seenaa lafaa kana kan ta'anii fi lafaa kan qoratanii fi barreessitoota seenaa bara giddugaleessaatiin yookaas bara giddugaleessaatiin akkaawuntii yookaas ibsituu taateewwan waan tokko tokko barreeffame irraa kan dhufedha jechuudha. Akkaawuntii isaan barreessan kanarraa kan dhufedha jechuudha beekumsi nuti waa'ee Afrikaa dhiyaa irratti qabnu kun jechuudha. The early presence of Islam in West Africa was linked to trade and commerce with North Africa. Yommuu akka jedhu maal jechuudha? Afrikaa dhiyaa keessatti Islaamummaan dafee argamuunsaa yookaas presence ta'uunsaa daldala warra kaaba Afrikaa waliin daldaluu isaanii waliin kan wal qabatudha jechuudha. Daldalarraa kan ka'etu Islaamummaan kun gara Afrikaa dhiyaa kana dhufe jechuu dandeenya jechuudha. Trade between West Africa and the Mediterranean predated Islam. Egaa ta'uyyuu immoo daldalli Afrikaa dhiyaa fi Meditiraaniyaa gidduutti yookaas between Meditiraaniyaa and Afrikaan kan jennu kun adeemsifamuunsaa predated yookaas dhufaatii Islaamummaa dura ture jechuudha. Utuu Islaamummaan gara Afrikaan dhufin duratu ture jechuudha. However, North African Muslims intensified the trans-Saharan trade jedhe jechuudha. Musliimonni Afrikaa kaabaa garuu intensified the trans-Saharan trade kan jennu kun haa ta'u iyyuu malee Musliimonni kaaba Afrikaa kun daldala Saharaa qaxxaamuru kana cimsanii turan jechuudha yookaas intensified godhan yookaas intensified taasisan jechuun hin cimsan jechuudha. The other is North African traders were major actors in introducing Islam into West Africa. Egaa daldaltoonni kaaba Afrikaa kuni warri kaaba Afrikaadhaa kuni Islaamummaa gara dhiyaa Afrikaatti galchuu yookaas seensisuu keessatti qooda fudhattoota guddoo yookaas gurguddoo ta'anii turan jechuudha. Qooda fudhattoonni gurguddoon Afrikaa dhiyaa keessatti amantii kana galchuudhaaf kan gahee guddaa taphatanii North African traders jechuudha. Introduce gochuudhaaf yookaas seensisuudhaaf jechuudha. Several major trade routes connected Africa below the Sahara with the Mediterranean Middle East such as Jilmasa to August and Gadaameestuu Gaa'oo jedha jechuudha. Inni kun immoo daandiiwwan daldalaa gurguddoon baay'een isaanii Afrikaa biyyoota Saharaa gadii wajjiniin kanneen akka baha giddugaleessaa Meditiraaniyaanii wajjin wal quunnamsiise yookaas connected godhe jechuudha. Isaan keessaa Sijilmaasaadhaa gara Awdaagostii fi Gadaameesiidhaa gara Gaa'ootti kan wal quunnamsiisa kana fidedha jechuudha. Egaa these centers of
trade invariably became centers of Islamic learning and civilization jedhe jechuudha. Invariably giddugalli daldalaa kunniin wiirtuu qaroominaa fi barnootaa islaamummaa kan yeroo hundaa yookaas kan hin jijjiiramne invariably ta'anii hafan jechuudha. Utuu hin jijjiiramin yookaas invariably jechuun kan hin jijjiiramne ta'anii hafan jechuudha. Giddugaloonni sun jechuudha. In the kingdom of Tekrur, situated on both banks of the Senegal, Islam was accepted as early as 850 AD by the Diago dynasty jedhe jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne jalqaba bara 850tti mootummaa Tekrur keessatti innis kan qarqara Senegaal lamaan irratti argamu keessatti jechuudha. Islaamummaan Diyaagoo daayinaastiidhaan yookaas mootummaa Diyaagoo jedhamuunitu fudhatama argate jechuudha. Teekruur keessa Diyaagoo daayinaastiidhaanitu Islaamummaan fudhatama argate jechuudha. This dynasty was the first Negro people who accepted Islam jedhe jechuudha. Mootiin uummata Negiroo keessaa mootiiwwan uummata Negiroo keessaa isa jalqabaa Islaamummaa fudhate ta'etu ture jechuudha. Mootiin kun jechuudha yookaas Negiroo Diyaagoon kun jechuudha. Uummata Negiroo keessaa kan jalqaba amantii Islaamummaa fudhate Diyaagoo daayinaastii kan jedhamu kanadha jechuudha. By the time this gave a uniform Muslim law to the people jedhe jechuudha. Kunis seera musliimaa wal fakkaatu yookaas the same Muslim rule uummataaf kenne yookaas provide godhe jechuudha. Namichichis seera kana baaseef jechuudha uummataafi. By the time the Almurabitun of Almoravids began their attack on Tekrur in 1042 AD, Islam had made a deep impact on the people of that area jedhe jechuudha. Yeroo Almoraabituun kan warra Almoraabidoota jechuudha yookaas warra Gaanaa konkwaayer godhanii bara 1042 AD'tti haleellaa isaanii Teekriir irratti jalqabanii Islaamummaan dhiibbaa gad fagoo yookaas deep impact uummata naannoo sanaa irraan ga'ee ture jechuudha. Islaamummaatu dhiibbaa irraan ga'aa ture jechuudha. In the 11th century AD, Islam was introduced into the Empire of Ghana jedhe jechuudha. Gaanaatti kan inni seene egaa jaarraa 11ffaa AD yookaas Anodoomin kan jennu yookaas dhaloota Kiristoos booda kan jennu keessatu Islaamummaan gara Impaayera Gaanaatti seensifame yookaas introduced ta'e jechuudha. Gaanaatti kan inni seene jaarraa 11ffaa AD keessadha jechuudha. Sources also indicate that the rulers of Mali accepted Islam as early as the 14th century jedhe jechuudha. Akkasumas egaa bulchitoonni Maalii Islaamummaa gara jalqaba jaarraa 14ffaatti akka isaan fudhatanii maddoonni yookaas soorsiin tokko ni agarsiisu jechuudha. Jaarraa 14ffaa keessa akka inni gara Maaliitti seene jechuudha. Sababni isaa West Afrikaan isteetii keessa jirra waan ta'eef. 11ffaa keessa Gaanaa, 14ffaa keessa immoo Maaliitti seene jechuudha. Amantaan kuni Mansa Musa 1312 up to 1337. The famous ruler of Mali, ruler of the Empire of Mali, was a devout Muslim who, in 1324, made one of the most luxurious pilgrimage to Makkah jedhe jechuudha. Mansa Musaanii bara 1312 hanga 1337 bulchaa beekamaa yookaas famas impeerarii yookaas ruulerii impaayera Maalii ture jechuudha. Inni musliima of kennaa kan ture jechuudha. Akkasumas egaa bara 1324tti hajjii qananiidha yookaas laagzariidhaan guutetu gara Makkaatti godhee ture jechuudha.
He is remembered for having established magnificent mosques in West Africa jedha jechuudha. Namichi kun yookaas Maansaa Muusaan kun masjiidota ajaa'ibsiisoo hedduu Afrikaa dhiyaa keessatti hundeessuu isaatiin kan yaadatamudha yookaas remembered kan ittiin ta'u masjiidota hedduu Afrikaa dhiyaa keessatti ijaaruu isaatiin kan beekamu Maansaa Muusaadha jechuudha. In general, between the 8th and the 14th centuries, the religion of Islam reached and was firmly established in areas where the ancient and the medieval empires of West Africa once flourished, including the territories of the Hausa city-states in what is now northern Nigeria jedha jechuudha. Egaa walumaa galatti jaarraa 8ffaa fi 10ffaa gidduutti Islaamummaan ciminaan yookaas firmili kan hundeeffamee fi naannolee impaayerootni duriitii fi kan bara giddu galeessaa al tokko yookaas once flourished yookaas itti dagaagan keessatti wal ga'e jechuudha amantaan musliimaa bara yookaas jaarraa 8ffaa hanga 10ffaa gidduuttidha jechuudha. Afrikaa dhiyaa kana keessatti wal ga'uunsa kanneen keessaa naannolee magaalaa Hausaa kan amma kaaba Naayijeeriyaa keessa jirtu dabalateeti jechuudha kan inni itti babal'ate. Walumaa gala Afrikaa dhiyaa keessatti yookaas West Afrikaan Kingdamii yookaas isteetii kana keessatti Islaamummaan jaarraa 8ffaa hanga 10ffaa keessatti kan babal'atedha yookaas itti kan faca'edha jechuudha. Activity 5.4 kan jedhu kuni yoo waliin kan hojjennu taane what was the economic means of the empire of Ghana, Mali and Songhai jedha jechuudha. Egaa akkuma gararraatti ibsuudhaaf yaallee Tiraanssahaaraan tireed kan jennu kuni hunduma isaaniitiif iyyuu akka inni beezik ikoonoomikii isaanii beezii isaaniitii ikoonoomii isaaniitiif beezii kan ta'e Tiraanssahaaraan tireediidha jechuudha. Kanaaf iyyuu tireediidha jechuudha. Economic meansiin impaayeroota Afrikaa dhiyaa kun. The second question says, what were the causes that led to the decline and the fall of the empire of Ghana, Mali and Songhai jedha jechuudha. Inni immoo maanni internal weakness, rivalry and invasion kan jedhudha jechuudha. Internal weaknessiin fakkeenyaaf impaayera Maalii keessatti tureera rivalry yookaan morkattoota alarraatti dhufuun kan ta'ee fi invasion yookaas weerararraa kan ka'etu kufan jechuudha. In general we can say invasion hima jechuun dandeenya jechuudha. In which West African state today did the Hausa city states flourish jedha jechuudha. In which West African state mootummaa Afrikaa dhiyaa keessa iddoo kamittitu Hausa city state'iin har'a flourished ta'e yookaas dagaagee jira jechuudha. The answer is northern Nigeria dha jechuudha. Northern Nigeria keessattitu dagaagee jira jechuudha. 5.5 kan jedhu kuni Central and Eastern Africa kan jedhu kan yoo wajjin ilaalle kan ta'e viidiyoo kana irratti xumurree kan baanu ta'a. In this section we will be looking into historical developments that happened in Central and the coasts of East Africa jedha jechuudha. Boqonnaa kana keessatti kan nuti wajjin ilaallu historical development yookaas guddina seenawaa kan giddugaleessaa fi qarqara baha Afrikaatti kan ta'e kanatu boqonnaa kana keessatti wajjin ilaalla jedha. In the geographic region that spans from Somalia in the north to Mozambique in the south, people of mixed culture developed lively commercial transactions with the interior of Africa and as far as East as Ghana jedha jechuudha. Inni kun immoo maanni naannoo teessuma lafaa kaaba Somaaliyaa irraa kaasee hanga Moozaambiikii kibbaa keessatti uummanni aadaa wal makaa yookaas mixed culture kan ta'anii daddabarsoo yookaas tiraansaakshinii daldalaa keessoo Afrikaa fi baha fagoo yookaan faaristii kan jennu keessaa kanneen akka faaristii kan jennu gaa kanneen akka chaayinaa fa'aa wajjiniin akka isaanii daldala geggeessaa turanidha jechuudha. It was on this strip of land that the Swahili
people established maritime city states jira jechuudha. Egaa bo'oo yookaas istiriippii bo'oo lafaa dheeraa kanarrattitu uummanni Siwaahilii mootummoota kutaalee mootummootaa magaalaa galaanaa hundeessan jechuudha. Uummata Siwaahiliitu jechuudha. Owing to its proximity to the Near East, it is one of the places in Africa where Islam reached early jedha jechuudha. Sababa bakkeewwan bahaatti dhiyaachuu isaarraa kan ka'e bakkeewwan islaamummaan jalqabatti dafee ga'e keessaa tokko kan ta'e bakka kanadha jechuudha. The East Coast Islam and Trade kan jedhu daldalaa fi islaamummaa qarqara bahaa kan jedhu jechuudha. Itaasi starting from this on the east coast of Africa lies a narrow strip of land that has hosted travelers for thousands of years jedha jechuudha. Bo'oon lafaa dhiphoon qarqara baha Afrikaa irratti argamtu waggoota kumaatamaan lakkaa'amanii fi imaltootaaf bakka keessummaa yookaas hostii taate tajaajilaa kan turtedha jechuudha. Qarqara kanarratti kan argamtu jechuudha. When ships were powered by sails, the seasonally alternating Indian Ocean monsoon winds allowed for efficient sea voyage up and down the coast jedha jechuudha. Yommuu dooniiwwan humnaan yookaas humnaan oofamanii haalli qilleensaa garba guddaa Hindii waqtiidhaan yookaas seasonaalii jijjiiramu imalli galaanaa yookaas voyajiin galaanaa kuni qarqara galaanaa oliif gadi gahumsa yookaas efficientii akka qabaatu taasise yookaas hayyame yookaas allowed godhe jechuudha. One of the first written records of the area's significance, a Greek merchant's guide from the 1st century AD, describes a sailing voyage on the Red Sea and the coast of East Africa jedha jechuudha. Galmeewwan yookaas rikoordiiwwan jalqabaa keessaa tokko barbaachisummaa naannolee sanaa kan itti barreeffamee jiru, barbaachisummaan naannoo qarqara kanaa kan itti barreeffamee jiru qajeelfama daldaltoota Giriikii jaarraa jalqabaarraa kan dhufe yommuu ta'u, imala daldalaa galaana diimaa fi qarqara baha Afrikaarraa kan ibsudha jechuudha. Waa'ee daldala qarqara galaana Meditiraaniyaanii kan ibsu rikoordii qajeelfama daldaltoota warra Giriikii kanarratti kan argamudha jechuudha. This work, the periplus of the Eritrean Sea, describes the wealth of ivory, rhino horn, tortoise shell, and palm oil available for trade in each of these East African states jedha jechuudha. Inni kan biraan egaa hojiin kun akka barreeffama peripilaasii galaana Eertiraatti kan inni ibsu yookaas describe godhu qabeenyi akka elkarbaa yookaas ivorii, reenosarasii gaanfa Afrikaa, qola bineensota biqiloota sooratanii yookaas tortoise shellii kan jennu, zayitiin palmii kutaalee magaalaa baha Afrikaa keessatti daldalaaf akka isaan argaman yookaas available ta'anidha jechuudha. Barreeffamni kun kan inni ibsu jechuudha. This coastal region, which today stretches along the eastern edge of the Africa, from Somalia in the north to Mozambique in the south, is known as the Zanji, also known as the Swahili coast jedhame beekama jechuudha. Yookaan naannoon qarqara galaanaa kuni Zanjii jedhamuudhaan beekamti jechuudha. Akkasumas qarqara Siwaahilii yookaas Siwaahilii Koostii jedhamuun illee ni beekamti jechuudha. Bakki daldalli gaggeeffamu kun Siwaahilii kan jedhamtu kun jechuudha. Akkuma kanallee
It is home to unique culture and language, a mixture of African, Arab and Indian Ocean peoples jedha jechuudha. Egaa zanjiin kuni mana yookaas hoomii aadaa addaa yookaas yuuniikii fi walitti makama afaan Afrikaanotaa, Arabaatii fi uummattoota garba guddaa Hindii kan taatedha jechuudha. Naannottii kanatti kan dubbatamtudha. Zanjiin kun bakka kanatti kan hundeeffamte kun walitti makama saba kanaarraati jechuudha. Inni kan biraan the original inhabitants of the Swahili coast were Bantu speaking Africans who had migrated east from the continent's interior jedha jechuudha. Yookaan jiraattotni jala qarqara Swahilii jalqabaa kun yookaas warri duraa kun Afrikaanota afaan Baantuu dubbatanidha jechuudha. Kanneen keessoo ardiilee kanaarraa yookaas keessoo ardiilee kanaarraa gara bahaatti godaananidha yookaas kan achitti immigireet godhanidha jechuudha. They eventually spread up and down the coast, trading with each other, with the people of the interior, and eventually with people from other continents jedha jechuudha. Egaa dhumarratti qarqara oliif gaditti babal'atan jechuudha. Warri naannoo kana jiran kuni walii isaanii wajjiniin illee ni daldalanii uummata keessoo wajjin yookaas interior people wajjiniinis illee daldalaniiru jechuudha. Akkasuma gara dhumaattis uummata ardiilee biroo wajjin illee biroo irraa dhufanii wajjiniin illee akka isaan daldalaa turanidha jechuudha kan seenaan ibsu. Inni kan biraan the prominent settlements on the Zanji coast included Shangawa or Burgao as well as Malindi, Gedi and Mombasa jedha jechuudha. Qubsumni yookaas inhabitaantiin kun beekamaan qarqara galaana Zanjii irraa Shungawaa yookaas Burgaa'oo fi Burgaa'oo kan of keessatti hammatedha jechuudha. Akkasumas Maalindii, Geediif Mombaasaa illee ni dabalata jechuudha bakki kun. By the late medieval period, the area included at least 37 substantial Swahili trading towns, many of them quite wealthy jedha jechuudha. Yeroodhuma bara giddu galeessaa kana keessatti naannoon kun yoo xiqqaate magaalota at-least yookaas yoo xiqqaate magaalota daldalaa Swahilii gurguddoota 37 kan of keessatti hammattedha jechuudha. Baay'een isaanii hamma irraatti iyyuu dureeyyii mata'anii itti fufanii jiru jechuudha. However, these communities never consolidated into a single political entity jedha jechuudha. Kana yommuu jennu haa ta'u malee hawaasni kunniin gonkumaa yookaas never qaama siyaasaa tokkotti walitti hin qabamne jechuudha. Qaama siyaasaa tokko hin taane jechuudha uummanni sun. The urban ruling and the commercial classes of these Swahili settlements were occupied by Arab and Persian immigrants jedha jechuudha. Bulchiinsi magaalaa fi qubsumoonni daldalaa naannoo kanneenii kun jechuudha godaantota Pershiyaa yookaas Faarisii fi Arabaan qabatamaniiru jechuudha. Konkolaataa kan isaan ittiin ta'anidha jechuudha. Inni kan biraan immoo the Bantu people inhabited the coastal region and were organized only as family groups jedha jechuudha. Inni immoo uummanni Baantuu naannolee qarqara galaanaarra jiraachaa turan kuni akkasumallee akka gareewwan maatii qofaatti qindaa'anii kan turanidha jechuudha. Akka garee maatiitti kan qindaa'anidha jechuudha. The inhabitants in Zanji were for centuries shipped as slaves by Arab traders to all countries bordering the Indian Ocean jedha jechuudha. Kana yommuu jennu jaarraa hedduudhaaf jiraattonni Zanjii keessaa daldaltoota Arabaatiin
gara biyyoota ishee daangessan kan ishee daangessa yookaas boordarii isheetti hundatti akka garbootaatti yookaas sileeviitti garba guddaa Hindiirraan ergamaa kan turanidha jechuudha. Garba guddaa Hindiirraanitu akka garbaatti ergamaa turan. The Umayyad and Abbasir caliphs recruited many slaves from Zanji as soldiers, and as early as 696 AD we learn of slave revolts of Zanji origin against their Arab masters in Iraq jedhe jechuudha. Kun immoo jalqaba bara 696 AD'tti kaliifonni Umayyaadii fi Abbaasiidii garboota Zanjii irraa dhufan sanatu gara waraanaatti yookaan sooljeeriitti adeemsisan jechuudha. Kunis kan nuti fincila garboota Zanjii kan jalqabatti Araboota Iraaq keessaa hunda irratti ka'edha jennee barannudha yookaas leerni goonudha jechuudha. Ancient China's texts we also mention ambassadors from Java presenting the China's emperor with 2 Zenji or Zenji slaves as gifts, and Zenji Chi slaves reaching China from the Hindu kingdom of Sri Vijaya in Java jedhe jechuudha. Yookaas akkasumas jechuudha yookaas also barreeffamoonni Chaayinaa durii yookaas ancient China's script kan jennu ambaasaadderoota yookaas bakka bu'oota Jaavaa irraa dhufan eeruudhaan mootii Chaayinaa lamman Senjii Chi yookaan Zanjii akka kennaawwan yookaas giiftii garbootaatti ibsan jechuudha barreeffamoonni sun. Akkasumallee garbichi Senjii Chi Chaayinaa irraa dhufee mootummaa Hinduu kan Sri Vijaya Jaavaa keessatti irra ga'ee turedha jechuudha. Akkasittiin kan ibsu barreeffama yookaas warra Chaayinaa kanadha jechuudha. The term Zanji apparently fell out of use in 10th century jechuudha. Jechi Zanjii jedhu jaarraa kurnaffaatti hojiirraa kan ba'edha yookaas hojii kan dhabedha jechuudha. Zanjii kan jedhu kun. However, after 1861, when the area controlled by the Arab Sultans of Zanzibar was forced by the British to split with the parent country of Oman, it was often referred to as Zanji jedhe jechuudha. Kana yeroo jennu har'agaa uummanni Siwaahilii baay'een isaanii yookaas however jedhe after 1861 when the area controlled by the Arab Sultan of Zanzibar was forced by British to split into the parent country of Oman, it was often referred to as Zanji. Bara kana keessa akka inni erga qoodinsa sana booddee kan Zanji jedhame refer ta'edha jechuudha. The south eastern coast of Africa was known as the Sea of Zanji and included the Mascarene Islands and Madagascar jedhe jechuudha. Kun immoo amma jechuudha the south eastern coast yookaas qarqarrii kibba bahaa Afrikaa amma galaana Zanjii jedhamuudhaan kan beekamuu fi included Mascarene Island yookaas oddola Mascareniitii fi Madagascarii kan of keessatti hammatudha jechuudha. Not much is known about the history of the Swahili coast in the mid centuries after the periplus, although archaeologists have found hints of the connections between this region and the Roman and the Byzantine empires jedhe jechuudha. Wanti yookaas wanti waa'een history qarqara Siwaahilii kana badaa kan beekamu miti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee archaeologists have found hints of connections between these regions and the Roman Byzantine empires. Empire Byzantine Roomaatii fi kan regionii kana yookaas naannoo kana gidduu ture archaeologionni hintii yookaas qabxii barbaachisaa akka isaan ibsanidha jechuudha. Starting with the 8th century AD when
Muslim traders, mostly Arabs, came to settle permanently in the region. Historical records became more detailed jedhe jechuudha. Yommutti jaarraa saddeetaffaa AD irraa ka'ee jechuudha. Yommutti Muslim traderiin yookaas keessattiyyuu Arabni naannoo kana keessa yookaas region historical recordii kana keessa yommuu isaan qubatanii wanti kun baay'ee diteelii ta'etu ibsame jechuudha. In the 12th century, Persian settler known as Shirazi arrived jedha jechuudha. Jaarraa 12ffaa keessa immoo Persian settler yookaas qubattootni Pershiyaadha. Naannoo kana keessatti Shirazi arrived jedhanii beekaman jechuudha. Today, the vast majority of the Swahili people are Sunni Muslims jedha jechuudha. Har'a uummanni Swahilii baay'een isaanii Musliimota Sunniiti jechuudha. Sunnii Islaam yookaas warroota karaa nabiyyi hordofan sanadha jechuudha. The Swahili coast appears to have reached its zenith during the medieval period from around the 11th to 15th centuries jedha jechuudha. Egaa walitti dhufeenyi bara from the Swahili coast appears to have reached its zenith during the medieval period. Bara giddugaleessaa keessa zenizirra during bara giddugaleessaa kana keessa Swahili coastiin kuni kan inni argamu zenizirra ga'eeti jechuudha. From around the naannoo jaarraa 11ffaati hanga 15ffaati jechuudha. During that time, the Swahili coast comprised numerous city-states that traded across the Indian Ocean. Bara kana keessa Swahili coastiin kuni comprised kan inni godhee jiru yookaas of keessatti qabatee jiru numerous city-states. City-stateii baay'ee kan of keessatti qabatuu fi traded across the Indian Ocean. Guutummaa galaana garba guddaa Hindii keessatti isa kan guutummaatti wajjiniin daldalaa ture jechuudha. The city-states were independent sultanates. Although they shared common language or Swahili and religion Islam jedhe jechuudha. Gidduu isaaniitti gaa Islaamummaan kun akka inni shared ta'aa turee fi afaanni Swahili akka inni shared ta'aa turedha jechuudha. They traded across the Indian Ocean for items such as pottery, silks and glassware. Meeshaalee kanneen kanas akka isaanii walii wajjin daldalaa turedha jechuudha. Indian Ocean irratti jechuudha. Among the southernmost of the major city-states and a major archaeological site today is Kilwa, located on an island of the southern coast of Tanzania jedha jechuudha. Egaa among the southernmost kibba baay'ee keessa major city-states and major archaeological sites today is Kilwa. Kilwaan kuni bakka baay'ee beekamtudha jechuudha. Located on the island of southern coast of Tanzania. Bakka kanatti argamti. During the medieval period, bara giddugaleessaa kana keessa, it maintained an outposts at Sofala for trading with the gold-rich kingdom of Great Zimbabwe, which was located to the south jedhe jechuudha. Egaa Kilwaan kuni akka isheen Sofaalaa faa wajjiniin akka isheen nagadaa turtedha jechuudha. Akkasumallee saawuziitti akka isheen located taatudha jechuudha. In medieval times, Kilwa was one of the most important trading centers on the East African coast yookaas qarqara Afrikaa bahaa kana keessatti handhuura daldalaa barbaachistuuni Kilwaa akka isheen taatedha jechuudha. Handhuura daldalaa barbaachiftuu baha Afrikaa qarqara baha Afrikaa kan taate Kilwaadha jechuudha. Perhaps one of the most spectacular sights along the Swahili coast during the medieval period would have been the arrival of the ships of the China's Admiral Zheng He jedha jechuudha. The Chinas made some diplomatic expeditions to the Swahili coast jedha jechuudha. Akka isaanii Chainoonni kun egaa Swahili wajjin daldalaa turaniiru jenne. The expeditions included great fleets of hundreds of warships and cargo ships for carrying trade and tribute jedha jechuudha. Egaa daldalli walitti dhufeenyi isaanii kuni kan inni imalli kun kan inni of keessatti hammatu great fleets of hundreds of warship
waarshippii, kaargoo shiipsii yookaas dooniiwwan kaargoo kan jennu kun kan baatan kana tiriibiyuutii yookaas gibira fa'aa kanas akka inni of keessaa qabudha jechuudha. On his latter voyage, Zenji he visited Mombasa and Malindi or both in modern day Kenya and the Mogadishu or in modern day Somalia jechuudha. Bakka kana kan inni boodarra daawwatedha jechuudha imala kana keessa jechuudha. In response to one of the expeditions, the Sultan of Malindi sent the China's emperor a giraffe and other creatures which the Chinese considered exotic as gifts jedha jechuudha. Wantoota akkasii akka isaan waliin adeemsisaa turanidha jechuudha yookaas creaturii kana akka isaan gochaa turanidha. However, the Chinese did not maintain permanent presence in East Africa yookaas argamiinsisee dhaabbataa ta'e kanaaf miti jechuudha Chaayinaan Afrikaa bahaa kana keessatti. From 1497 to 1498, the Portuguese explorer Vasco da Gama led an expedition past the Cape of Good Hope, or in modern day South Africa, up the east coast of Africa and into the Indian Ocean jedha jechuudha. Into the Indian Ocean kan jedhudha jechuudha. Walitti dhufeenyi Poorchugaalii wajjinii fi ture kun Poorchugaal seelarii yookaan Vasco da Gama led expeditions past the Cape of Good Hope kan jedhamu kana akka isaanii explorationii wal faana gochaa turanidha jechuudha. Indian Ocean irra kan inni godhee turedha jechuudha. There the Portuguese attempted to control all trade and commerce in the Indian Ocean jedha jechuudha. Warri Poorchugaal kuni control trade commerce yookaas Indian Ocean irratti daldala gaggeeffamu kana control gochuudhaaf warri Poorchugaal yaalaa turaniiru jechuudha. They established bases at the several sites along the Swahili coast. Established bases bu'uura isaanii kan isaan hundeeffatan bakkeewwan qubannaa Swahili coastii kana irrattidha jechuudha. Interactions with the Portuguese and the consequent decrease in trade led to the decline of the Swahili coast city states jedha jechuudha. Egaa inni kaan oduu yoo ta'e iyyuu laala qabxee barbaachisaan as jira jechuudha. Also some did carry on for another few centuries, some under the rule of the Omani Empire jedha jechuudha. Walitti dhufeenyi Poorchugaalii fi Poorchugaalii wajjinii fi gad bu'iinsi daldala walitti aanee ture sun yookaas consequently kan ta'e ture suni kufaatii mootummoota magaalaa qarqara Siwaahiliitiif sababa ta'eera jechuudha. Gariin jaaraa muraasaa fi kan itti fufan yookaas itti fufanii kan jiraatan ta'us baay'een isaanii bulchiinsa impaayera Omaanii kana jala galanii turan jechuudha. Gad bu'iinsi walitti dhufeenya kanaa kufaatii kanaaf sababa ta'eera jechuudha. Today Swahili is the lingua franca of East Africa jechuudha. Lingua franca of East Africa kan jennu kuni Swahiliif lingua franca of East Africa kan ta'e yeroo ammaa kana maalidha? Swahiliidha yookaan afaan Swahiliiti jechuudha. The Swahili language is part of Bantu language family but has had considerable Arabic influences jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha inni jechi Swahili jedhu afaan Arabaarraa kan dhufee fi hiikni isaa uummata qarqara galaanaati jechuudha. Swahiliin kuni part of Bantu language family but has considerable Arabic influence jechuudha. Dhiibbaa yookaas miidhaa Arabaatiin kan rakkachaa ture afaan kanadha jechuudha. Indeed, the term Swahili is derived from Arabic and means people of the coast jechuudha. Afaanii jechi Swahili jedhu kuni Arabic word kan ta'ee fi people of the coast yookaas uummata qarqara galaanaa kan ta'e jedhamee hiikama jechuudha. The language
also contains the loan words from Persian, Portuguese, and German among other languages jedhe jechuudha. Kanaafiyyuu language also contains loan word from Persian, Portugal fi German among the other language. Afaanota kan biraa keessaa warroota kana kan of keessatti contain godhudha jechuudha. Egaa what is the lingua franca of the East African coast kan jedhuu fi deebiinsaa Swahiliidha jechuudha. Swahiliin lingua franca of East Africaadha jechuudha. Activity 5.5 irra kan jiru kun deebiinsaa kana ta'a. Who were the main actors in the commercial activities undertaken in the East Coast kan jedhuuf immoo yookaas gaaffii lamaffaarra kan jiruu fi Arab, Indians and African chief kan jennudha jechuudha deebiinsaa. Who were the main actors kan jedhuu fi Indians yookaas warra Indiyaanota, Arabootaa fi Afrikaan chiifiidha jechuudha kan keessatti actorii ta'ee jiru jechuudha. Which city state of the East Coast was the center of the gold trade? Gold trade fi East Coast was the center of the gold trade kan jedhuu fi Kilwaadha jechuudha. Amma gara irraatti ilaallee kan turedha jechuudha. Gaaffii arfaffaan egaa dirroo sketch map jira waan ta'eef isa kana qobaatti ilaaluu dandeessu. Yeroo itti aanutti maal walii wajjin ilaalla kan jedhu 5.6 Southern Africa yookaas kibba Afrikaa kan jedhudha jechuudha. Kanaaf har'aaf nugaa galatooma.